Waggoota shanan darban lola waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamu jidduutti gama biraan ammoo Halilla Afaanootiin gaagama namoomaa fi waraanaa keessummeessaa kan ture uummanni Wallaggaa ammoo weeraro dhukkuba busaatiin dhumaatii jira. Sababa rakkoo nageenyaatiin meeshaalee wal'aansaa fi qorichi dhaabbilee fayyaa dhaqqabaa hin jiru waan ta'eef uummanni waraanaan cinatti dhukkubaan dhumaa jiraachuu ragaalee mul'isaniiti jiru. Qondaallee olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa Lammeessaa Baatii Fulbaanaa keessa eebba waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa irratti mootummaan dhibee busaatti dhimma bahuun uummata godina Wallaggaa miidhaa jira jedheetii ture. Akka jiraattonni jedhanitti sababa rakkoo nageenyaatiif beekii keessaa bahanii aanaa qondaalaa dhaquu akka hin dandeenye fi akkasumas baadiyyaarraa magaalaa dhaquu akka hin dandeenye himaniiti jira. Oduu keenya jalqabaatiin qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara barnootaa 2015 barattoota walii galaa keessaa 53 tuqaa 2 qofti qabxii 50 fi sanaa ol fiduu ministeerri barnoota biyyattii beekse. Oduu keenya itti aanuun Halellaa torbaan kana keessa humnoonni finxaaliyyaa amaaraa godina Horroo guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongorootti raawwataniin hanga har'aatti reeffi namoota 10 argamee awwaalamee jira jedha jiraataan achirraa dubbisne. Magaalaa Abee Dongoroo seenuun kamisa darbeef jimaataa qabeenya saamuu manneen jiraattotaa barbadeessuun mancaasaniiru jedha jiraataan kun. Humnoonni kun yeroo magaalaa seenan kallattii 4, kallattii Tulluu Mootii, kallattii Ganda Kuusaa, kallattii Gulantee fi Obaankiin qindeeffamanii seenuu isaanii hima. Waggoota shanan darban lola waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamu jidduutti gama biraan ammoo Halilla Afaanootiin gaagama namoomaa fi waraanaa keessummeessaa kan ture uummanni Wallaggaa ammoo weeraro dhukkuba busaatiin dhumaatii jira. Sababa rakkoo nageenyaatiin meeshaalee wal'aansaa fi qorichi dhaabbilee fayyaa dhaqqabaa hin jiru waan ta'eef uummanni waraanaan cinatti dhukkubaan dhumaa jiraachuu ragaalee mul'isaniiti jiru. Qondaallee olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa Lammeessaa Baatii Fulbaanaa keessa eebba waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa irratti mootummaan dhibee busaatti dhimma bahuun uummata godina Wallaggaa miidhaa jira jedheetii ture. Akka jiraattonni jedhanitti sababa rakkoo nageenyaatiif beekii keessaa bahanii aanaa qondaalaa dhaquu akka hin dandeenye fi akkasumas baadiyyaarraa magaalaa dhaquu akka hin dandeenye himaniiti jira. Ani hin daddaan dhaqaara maaliif birrii barbaada? Birrii barbaada shee dhaqaara? Birrii barbaada shee dhaqaara? Birrii ittiin mana qorichaa dhaqaara? Namicha na hojii birrii barbaada? Abbaa qabeenyaa akka birrii barbaada dhaqaara? Ittiin mana qorichaa shee olaquudha? Manni qorichaa na deggii miti? Dhaafi naasii bobbe? Akka ati deggii dhaqamu? Deggii wajjira ni maa maal jiru teejjaati. Namoota gurguddaa miti ijoolleen xixinnoon yeroo gabaadhaqan miseensota waraana bilisummaa Oromooti jechuun qabanii hidhuu kan jiran maanguddoon tokko mataa isaaniitiin qabamanii ji'ootaaf kaampii waraana mootummaa keessatti hidhamu dubbatu. Waggaa afran margee asii baanee qondaala dhaquu dhiine. Manni keenya immoo faargaasii faargaa dhalootii keenya faargaasii dhaa ilaala. Faargaasii dhaa dhaanee dhumee gal. Asii kaanee fira keenya dhannee akkasii dubbinu. Waggaa ta'u anumataan koo mojii ajaan ta'e kaampii. Ilamee ture asuma keessaa gabaadhaqe. Sababuma qotee aramee namni bor ekonoomii keenya kana hin guddifannaa laata jennee yeroo nuyi yaan hir'ina garaa garaatiin moodufee abbaan fedhii fayidaa isaa yeroo hir'atu bee tarkaanfii nama tokko. Isa kanaaf iyyuu bakka amma hamma isa ilaalchan gaasaa namatti inni achiin gadi haasa'u kanatti gadi baqa daarii dhaqdhaqee kana keessa gatti. Kun egamaan hidhaa boriitiif reebicha borii baqa. Duula adda tokko dararaa qaabaan qabsii adda tokko dararaa reebichi isaa. Haala kanaan rumanne rakkoo nageenyaa fi dhukkubaa jidduutti kufuun haala hammataa keessatti kan argaman ta'uu jiraattonni himaniiti jiru. Oduu keenya jalqabaatiin qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara barnootaa 2015 barattoota walii galaa keessaa 53 tuqaa 2 qofti qabxii 50 fi sanaa ol fiduu ministeerri barnoota biyyattii beekse. Ministeerri barnootaa Piroofeesar Biraanuu Naggaa ibsa kenneen bara barnootaa 2015 keessatti barattoota 18,045 ol qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa fudhatan keessaa barattoonni 27,267 qofti qabxii 50 fi sanaa ol galmeessan jedhe. Manneen barnootaa 3,106 keessaa manneen barnootaa 1,328 keessatti barataan tokko akka hin darbin ibseeti jira. Akkasumas bu'aan olaanaan bara kanaa saayinsii uumamaatiin galmaa'ee 77 keessaa 649 yoo ta'u saayinsii hawaasaatiin ammoo 106 keessaa 533 ta'uu beeksiseeti jira. Oduu keenya itti aanuun Halellaa torbaan kana keessa humnoonni finxaaliyyaa amaaraa godina Horroo guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongorootti raawwataniin hanga har'aatti reeffi namoota 10 argamee awwaalamee jira jedha jiraataan achirraa dubbisne. Namoonni dhabamanis jiraachuu himaa jiraataan kuni. Uummanni mana isaa lakkisee gara bosonaatti baqatee deeggarsa uummata bal'aa barbaadas jedhaniiti jiru. Wabii Xilahuun bal'inna oduu kana qopheessee jira. Jiraataan uummanni fi yaada kenne Halellaa qindaa tunurratti raawwatamee jedhe. Rakkoonni as keessa jiru walumaa gala rakkoon asitti kan mataa naaba bal'aa ta'e kunis rakkoo
Kun guyyoota lamaaf sanaa ol magaalaa keessa turuun qabeenya isaanii barbadeessan callisan ilaalanii jedha. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa dhalootaan naannoo Amaaraa ta'an deeggartoota humnoota kanaati kan jedhu jiraataan kun miseensotuma raayyaa ittisa biyyaa dhalootaan naannoo Oromiyaa ta'an afur ganda tulluu mootitti ajjeesuun uummatatu kaasee awwaalee jedhe. Kana malees miseensonni raayyaa ittisa biyyaa dhalootaan naannoo Amaaraa ta'an kun miseensa raayyaa ittisa biyyaa dhalootaan naannoo Oromiyaa ta'e bulaa jedhamu rukkutanii lubbuu nafee yeroo ammaa hospitaala jalqabaa Abee Dongorootti yaalamaa jiraachuu himee jira. Kana malees miseensonni raayyaa ittisa biyyaa dhalootaan naannoo Amaaraa ta'an kun al kallattiin meeshaa fi reeshinaan humnoota kana tumsaa jiru jedha. Magaalaa tulluu waayuu kanarraa ammoo barsiisaa Nagarii nama jedhamu kan biraa Tamasgeen Baabee mucaan isaallee akkanuma ilmoo isaa waliin mucaa gannaa 13-14 jedhamu mucaa sana waliin. Kaleessa halkan sa'a 7 dhukaanni jira kan jedhu jiraataan kun uummanni gara bosonaatti baqatee akkuma jirutti qeegadhiisee jiraachuu hima. Humnoonni kunis irra deebiin haleellaa qindaabanuuf magaalaa marsaa jiru jedhame. Har'aan kana dhukaatiin jiru galgala halkan naannoo sa'aatii 7 dhukaasa ture. Garuu dhukaatiin jiru uummanni deebi'ee hin jiru. Uummanni bosonuma keessa jira. Nama dhiira ta'e dubara qeetti deebi'ee dubartiin ijoolleen baay'ee qabatanii deemaa jiru. Magaalaa kana marsaa jiru jedhamaa jira. Wal qindeessanii deebi'anii magaalaa kana seenuuf itti qophaa'aa jirudha jedhama. Haleellichi kaayyoon isaa uummata Oromoo bakkasii buqqaasuun lafa isaa dhuunfachuudha kan jedhan jiraattonni OMN dubbise gocha walfakkaataa agamsaa kiiramuu jaardagaa jaarteeffamuutti raawwatan raawwachaa jiru jedhan. Humnoonni kun waraana bilisummaa Oromoo nurraa ittiftu jechuun mootummaan hidhachiifamuu kan himan jiraattonni bulchaa aanaa Abee Dongoroo Tasammaa Shonee Balaayi Jiguutti gaafatamaa paartii bilisqinnaa fi dhalataa naannoo Amaaraa Balaayi Nagaraa bulchaa magaalaa Tulluu Gaanaaf gamteessaa morkaa jedhaman warreen gocha kana uummata irratti raawwachiisaa jiranidha jechuun jiraattonni irra deddeebiin komataa turaniiru. Yaalii OMN bulchaa aanichaa obbo Tasammaa Shonee bilbilaan dubbisuuf taasiseen yaadaaf deebiinuuf kennuurraa of qusachuun bilbilaan irratti cufaa tureera. Uummanni aanaa Abee Dongoroo kun ammallee dirmannaa uummata bal'aa barbaanna jechuutti jira. Uummanni Oromoo godinaa Wallagga lixaa weerara busaatiin balaa hammaataa keessa jiru birmannaa mootummaa fi uummata akka barbaadan himan. Weerara dhukkubamu saanota beekii fi qondaalaa mulatee namoonni hedduun du'uu fi wal'aansaa malee dhibeen hubamaa jiraachuu kan himan jiraattonni birmannaa lubbuu baraaruu atantamaa barbaanna jedhaniiti jiru. Injiinar Daani'eel Gammadaa gara Wallagga lixaa beekii imaluun haala qabatamaa uummanni keessa jiru viidiyoon deeggaree ibsee jira. Viidiyoo kana wabeeffachuun haala uummanni Wallagga beekii keessa jiru irratti gabaasa bal'aa qopheessaniiti jira. Barakuma lamaa kudha sagalee irraa jalqabuun godinaaleen Oromiyaa lixaan kibbaa fi giddu galeessi walwaraansa waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti adeemsifamaa tureen dararama hamaa keessa jiru. Waraana mootummaa fi wabaa cinaatti haleellaa hidhattoonni fannoo uummata nagaa irratti raawwataa turan yakka namoomaa fi waraana adamuu hordofsiisuu qofa osoo hin taane kan yakka raawwateef gaafatamummaan jiraachuu dhabuufeen haqni miidhamtootaa barbaadamuudhawwan godinaalee Oromiyaa lixaa keessatti bal'inaan mul'atiitii jira. Waraana gama lamaa uummata kana dararaa jiru cinaatti bara kana ammoo godina Wallagga lixaa aanaalee beekii fi qondaala akkasumas qeellan Wallaggaa keessatti dhukkubni busaa ka'uun namoonni hedduun lubbuu dhabuun gabaasuun keenya ni yaadatama. Injiinar Daani'eel Gammadaa gara Wallagga lixaa aanaa beekii imaluun haala uummanni keessa jiru ragaa viidiyoon dhiyeesseeti jira. Ragaan viidiyoon injiinar Daani'eel Gammadaa dhiyeesse akka mul'isutti uummanni aanaa beekii weerara dhibee busaatiin miidhamaa kan jiruufi lubbuun namoota hedduu saba kanaan baddee kan jirtu ta'uu mul'isa. Viidiyoo kana irraa injiinar Daani'eel namoota ijoollee lamaan gaarii irratti fe'anii buufata fayyaa geessuuf deeman baadiyyaa keessatti dhaabee yeroo haasofsiisu mul'ata. Akka namoonni kun jedhanitti ijoolleen lamaan mucaa dhiiraa tokkoo fi intala durbaa takka dhukkubaan qabamanii mana yaalaa geessuuf deemaa jiru. Dhukkubni ijoollee kana qaban dhiiga baasa jedhu. Ijoolleen tun lachuu ijoollee abbaa tokkooti. Ijoolleen lachuu kan jedha. Gaarii kun taphata fudhatani. Bishaanuu amma in dhukkubsattuu beeku namalee akka dhukkubi humna keessanii ol ta'e namni beeku jira. Humna keessa amma mataa keenya ol ta'e mataa keessa limaa warra maraa jirra harre. Kan akka kaayyatti marga wotorma warra ndaa. Adeema taa'u jiru mukaas dhaqaa jira. Ijoollee si amaa gola lamaa na waan yaa ta'e ijoollee. Namoonni kunneen ijoollee wal gaashanii gadiin garri caala dhukkuba kanaan dhumanii akka jiran himoom. Dhukkubni busaa kun daa'imman ganna shanii gadii battaluma qabatti ajjeessa kan jiran uummanni aanota kanneeniin mana yaalaa keessa dhawaan qabamuuf hin bakki dhukkubsataan ciisu dhabamuun namni baay'inaan akka du'u taasisee jiraachuu himoom. Uummati akka jiru bakka dhukkubi kun akkas namaatu baree barana ammoo ittuma hammaatee bakka ijoollee wal gaashanii gadiin yookaan tabbatee dhibee waan tokko hin jirtu ijoolleen kun bakka. Itti darbee immoo abbootii gurguddaa immoo qabatee kunoo
Mira jira undi nama huma ade male hinjiru kala male mana wala kali mama mne kenya harata tifune mal jine gisna akai tiba ka mne kenya jara jira agar amalo mne jira madas ninjina malo mne rado gara bi kore cegah hanta bamu ti beng kuring halasa bana kana mafi to thai se cicram namo tali kula karan kawan wal kan sur kabe mika mufi tajar rakan jiran jira tomi ana begem namo to kolo kumne kabe mana yala finem re impator baham mam di basa beti kafalu yal cegne yero fayen jene mana tiga cerong kuyo tamra sa bora bebem ti beng kuring kaba jadom jole wakai shali gari amma kaba amma jis abu sa simba kata wali sa nuga lu jira kuchu kuchu sanu kalau di mana kalau madu, mana mata saya ada luka, ada luka jadi kita kawan dengan. Warga sedang kena asik juga lu. Di pan ini deh, kalau ni korci ada dah ini deh. Kalau jual dah, emak warga sini kari. Kangkung kau tiap senjira, kalau tiap senjira. Firka kena kari tuan kasih. Warga tak sedang kena kesan dewan serta bokeh busafi ada berita awam wajib buat kawatel. Bunda mau sedang buat kadar bos awat eh cerah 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 tanpa ana begin. Sebelumnya aku awak cuci saya aku tak cakap. Lepas dia tu mata dah bukan lepas dia boleh dua mata. Aye. Aku akan jalan ni kemal tunggu fokus ni tete. Jadi lu hari. Kalau hari. Wogota dera da fogota sadia furif nanun ke fakun warana rabobbe wa warana rabobbe tur kala andura motima walti buye sajru fi kala andura garu khad gargara watur ke gyo gasa di timor kata je amanya kollo bara to kafi motima ra de kar sadu bara wa kabar padani wani do kunne kunne ya kar ko ya tina mas acara choro patom kodina wanna de kafi ke lemon laga ke sitra kone ke nyafi wera ra ibe bu sati rum manya kana hoba mura galen o emene dakama mulisan Ano Brazil ini fintale si fando ya kota nabo mati warana nando le oromia bene shangul gumus tegra kasumas nando amarati amo sabo to oromo agau fik man tarat rawa ta kajro bisa neti jram om nuku ya kota gugur dara wote tarre fro kesuma jara tinggal mawa kak abus gava ta majra balin dodo kana hecane dia cam om ne fintale si fando erga motum mas brara si motum mana nando amarati mbara kumala mas tik tema hida chi famen le jiwarana kin nabe si bodam ada ta kabina wanda ta bahamu rogo dro wanda ta siwanda ke setia je cha gemam sa mecha kabe nyam gude di mandaro ta umata ada tambar pade so fen nama to kang se mandara gava chura wota ti tren ale lan ne kuni andar buten buto gerdang da jana haro ki ramo amoro ya daga jar te fin kari dake setra wotem kumata mangkal lakka mana je famen ichi chom rogo dro wanda ta ti ana jar daga jar tem amoro abbe dong goro ke setia je cha wan gemam sa mecha ame hebe son buton mande dong mata ibu dang te buten mormana mamura di akta fa ke ummati bahon da bina rawa ta mato ci jiran dan doni ana ta kandani yebe hedde mun nafin kale safan no kanan kan qaba mayo ton kan dota ana amuro de dami to ke sa mudur jojo mam shonkor atin samam inamam harar jar sam harar samam ka bam si fi magala haro da balatan kan doni kuna jaw na kanan qaba mun namo di danan jublan kan dota kana ke sati wa dota sadan dar banan je fawani ci jiran kodina le wanda ba fi arro dro wanda ka tin wera ra nafin kale safan no ti rawa ta mato han ga matin kan dota ba dia ana amuro de dami to ke sa kula jam ana kiramo de sa kan doni kuna sadim ana horro dro ke sa kan doni torban ana jar daga jar te sa kan doni sendet wala magala tikan do nyafur tani afur oi hum nakanan kawa mani chichron ajje cha gele sendo abara kubala ma tik tani lama ana amuru magala adam satra go tamen ajje cha sarok kesum ma tiya katar yak kawana ke satra madam uram akawali kan tela abata motu motu dem chomani chin umata naga rat hale dara go tesen kin mawana ti volti yak kota kutan kan maga hachi sudan ana horre bulu kan da bene abuna fi kutina abuna ke satti hum nakanan lebon namot sabbe to kam tabati ti jerken ke da yana bakkan do de di chojara moten fur bana kula sham bara kubala ma tik tani saden ale da hum ni namota naga kon kula kan de matra ratra go ten namon sabbe to kwa je famani chichron walagale da thole ke sate aje chara wa thame chi jam adole sa bara ko bara ma tik tum se ya kra se cho pyar rajal kabon ana mo ban de inda mo chada mo ratem hale na ban kan jal kanu ni tikali ya maram do na mo te do ban de se chi jam aga ya dikda ya fur bara ko bara ma kula fur kra se cho pyar tin do na fur ro do ran ka ana mo ro ba gala gam satin aje cha gam ban ya to ko tin mo te to ko ko se ratra wa thame chi jam ko le se sali tor bar sa gal ko dan bara ko bara ma kula chan ni gri fi jo de tin mo ni pre sabde tan che fa ni chi jam fur bana kula ja bara ko bara ma fi kula chan ganda go bu tin mo ni ja fa na yo aje fa man fur bana sabde bara ko bara ma kula fur ko dena wanda kabahana kiramu ganda harotin namo ni sagal fando najje kamani chichram ajje chawang garen kurra gote mo tum manga fatal mana kachrato se chintai se jo lechum kama tama chichram bada magara ti garen buya kor shorote summa mata ratra gote tarre shorote summa gala tra madamu akka kabon amulen gara gara gafa tur ratti argamom kurina horro gudu wanda gati le warana bele summa romo fi humno cha mo tum maga dutti gege fama jaracho ne semen akka jaratto ni fi mande warana jarani ti le guddan ke summa ana hababo gudru magala de do fi nan no sheti akka summas gando ta ana gudru ke sati den gadar raya gale he de ma ti jram lolli gara sitti gege fama jaro me shala warana guddan kan de karami akka te halen la len sa le akka ra wata de si kamno ni mulisam lola kana gudu ti le bunna mo ta naga do dabu ajara len gubata le jaracho ne semen ti jram buri lola kana operation warana bele summa romo balle su jechon mo tum ma ni te fi san gege sa jaro to to himamen lola kana warana gudda fi humni kumando akka summas me shala warana balen angara sitti bappa famo matte no defen norme a media network mane ci trom ayane recha to bana tabra egalo biyo ta dunya gara gara tikaba jama tore america portland tikaba jame haru makanan rechi kale sa portland tire fatame ti jram ayane recha portland ore gane tikaba jame kana rati haru ra artista chalo de sa fantu de miso dabla teke sumon bro har gamane ti jram hermatton de ufata da hormon mi dagane rachi har gamane ti jram
Oduk ini adalah kumurasi madya nalar raga neti yojanu warana filistemi fi israel gedutti sambata darbe jalkamen hang gammati gamalaman rayu namon neku matokoc alan dofin kumataman kan lelak kama bukau media alen kebasan minister faya filistem gazati namon ni madaan kumalamafdi bator bal tari cerajarem humni warana israel dan gaisa kesati humna warana filistem baka torban gasadeti kesati wal warana jacu kondalan ni warana israel mani cicom akka humni itis israel harra ganama fseti baki wa warana itali msifa macro kibba israel nienya sululah gazatim lamidam iyota gara gara warana adem sifa macro kana kesati akka jefa mani itin midaman akka sumas butaman ibsa mati jram dabani biyota gam cuman ni gazati namon ni kumadib batukof kumadik dani sanitan mani sani wan jala barbaraif kesani rah buk ani jro jade cicram dabat samus muta gam cuman itib biman dabat baka tota filistem adinan abu hasnam lakoy sekun dabalu malah jade cicram Amerika warana filistemi fi israel kana hordofu meeshaale fi tayyarota warana gara kara galaana mediteraneyaatiin israel fi eessaa jettem minister raayyaa ittisabiyyaa amerika lioyed austin doniin tayyarota baattu uss garald r ford misaa'illi kruzi fi meeshaalen misaa'ila barbadeessan afur garaanaan nichaatti ergamanii jiru jireen jettiiwwan waraanaas ni ergamu jechuun dubbateeti jira iraan ammoo filistem garee hamaas cinaa dhaabbachuu ibsiteeti jirtem pirezidaantiin iraan ibraahim raa'iisi israel yakka raawwattee fi itti gaafatamti jedheeti jira